Kun barumsa keenya kutaa sadaffaa salaftootaa fi Ramadaana darsii hedduu qabannee dhiyaannee jirra inshaallah. Salaftoonni baatii Ramadaanaa keessa akkam turan darsii hedduu kutaa sadaffaa qabannee dhiyaannee jirra. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan keenya qaqqaaliif gaggaarii, kun barumsa keenya darsii salaftootaa fi Ramadaana hedduu qabannee dhiyaannee jirra. Haalli salaftoota Ramadaana keessa akkam ture darsii hedduu kutaa sadaffaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra, nu hordofaa isiniin jenna. As-salafu wal qiyaamu fi Ramadaan, warra nu dura dabranii fi dhaabbata isaanii kan Ramadaana keessaa akkana itti darsiin teenya jalqaba irratti kan wajjin laallu. Qiyaamu leyli, dhaabbanni halkanii, huwa da'bu saalihiin, haala ummata gaggaarii nu dura dabraniiti. Halkan dhaabbatanii salaatuun haala gaggaarii ummata nu dura dabraniiti. Watijaaratul mu'miniin, akkasuma naggada warra Rabbitti amaneeti. Wa'amalul faa'iziin, dalagaa warra Rabbiin milkeeyseeti. Fafi lleyli yakhlu lmu'minuuna birabbihim, baatii Ramadaanaa keeysa halkan mu'mintoonni Rabbii isaaniitiin maqoo bahan. Wayatawajjahuuna ilaa khaaliqihim, gara Rabbii isaanii fuula deebi'an. Wabaari'ihim, gara Rabbii isaan uumee fuula deebi'an. Fayashkuuna ilayhi ahwaalahum, rakkoolee isaanii jirtu hundaahuu Rabbitti himatan. Wayas'aluunahu min fadlihi, tola isaarraa Rabbii isaanii kadhatan. Fanufuusuhum qaa'imatun bayna yaday khaaliqihaa, lubbuun isaanii fuulduree Rabbii isii uumee dhaabbatti. Caakifatan alaa munaajaati baari'ihaa, Rabbii kiyyaaniin maqoo bahee taa'u jira fitti himteeti gara Rabbii deebitee lubbuun isaanii fuulduree Rabbii isaanii if qaqqabdee if gaccabsitee teeysi. Tatansamu min tilka alnafahaat wa taqtabisu min anwaari tilka alqurabaat, fuulduree Rabbii dhiyaachuu tanaan milkii Rabbirraa kajeeltuu haala taateen kajeellaa milkii Rabbiiti fuulduree Rabbii teeysi. Ifaa Rabbii irraa, nuura Rabbii irraa qabsiifatti, gara Rabbii dhiyaachuudhaan qalbii isii ibsatti. Watarghabu watatadarra'u ilaa aziimi alcataaya walhibaat, kannaa Rabbiitii fi guddina tola Rabbii kajeeluudhaaf fuulduree Rabbiittiif gaccabsitee teeysi. Rabbii isiirraa waan guddoo kajeelti, ni arkatti, ni kadhatti, ni arwaatamaaf, ni kajeelti, kajeella baati, Rabbiin ni kannaaf. وقد أدرك سلفنا الصالح هذه المعاني العظام، warri nu dura dabran gaggaarii maanaa jecha babbareedaa kanaa itti dhaqqabanii jiran. فنصبوا أقدامهم في محراب الإيمان، mihraaba iimaanaa keeysatti hirpha isaanii gaddaaban. يمدون نهارهم بالصيام، guyyaa soomanaan dabarsan. ويحيون ليلهم بالقيام، halkan dhaabbataan dabarsan. ذكر الحافظ الذهبي عن أبي محمد اللبان أنه أدرك رمضان السنة 427 ببغداد. إمام الذهبي دبت دبون أين أبي محمد بن لبان، أبو محمد اللبان نما جامرا دبت إني قم بادي رمضان دكبه bara torbaffaadha, bara 27ffaa, bara 427ffaa Bagdaaditti hijiraa. فصلى بالناس التراويح، صلاة تراويح نمان صلاة، في جميع الشهر، guutuu baatiidhaa keeysatti namaan salaate. فكان إذا فرغها لا يزال يصلي في المسجد، hoggaa salaata taraawiirraa raawwatees masjida keeysatti salaatu irraan deemu taa'ee salaata hanga fajriin geeysutti. فإذا صلى درس أصحابه، hoggaa salaate booda sahabaa isaati quraana qaraa'isa. وكان يقول، akkana juute: لم أدع جنبي للنوم في هذا الشهر ليلا ولا نهارا، baatii Ramadaanaa keeysatti cinaacha kiyya lafa kaayee hin beeku hirriibaaf halkanillee guyyaallee, halkaniis guyyaa sirrafu. Baatii Ramadaanaa keeysa cibaadumaan godha, quraanaan qaraa, namaan qaraasisa, namaan barsiisa, baatii Ramadaanaa haala kanaaniin dabarsaa jaaduboon akkana. وكان ورده لنفسه سبعا مرتلا، yeroo baatiin Ramadaanaa geeyse hoggu 7 yeroo itti taa'ee quraana qara'u qaba. Yeroo torban keeysattuu quraana addaan babaasee qara'a. Haala kanaan duboo baatii Ramadaanaa guutuu dabarsa, halkanii guyyaallee hin rafne ejaa. Duboo yaa ummata keenya, obboleeyyan kiyya gallaalaa gaame, baatii taraawii isaan nama salaachisa. Baay'ee tana guutuu taraawii hoggaa salaachise boodaas taa'ee salaata, masjida irraa hin bahu, quraana nama qaraasisa, masjida irraa hin bahu, akkasuma Rabbii isaa gabbara, ibaadaa irraa gadi hin taa'u. Haala kanaan baatii Ramadaanaa guutuu dabarsa duboo. Yaa maashaa Allah, yaa maashaa Allah. وكان شداد بن أوسي، شداد بن أوسي أكن تري، إذا آوى إلى فراشه، hoggaa firaasha isaa rafuudhaaf dhaqee gattaa'e، كأنه حبة على مقلى، akka waan firii waan akaawaan gubbat darbamtee ni beeytaami. Talbaa faa gizee mixaaxa oowwe gubba darban akka inni itti qaxqax jee utaalu garteemi. Akka firii midhaanii tan waan akaawan yookaahuu ibidda gubba darbamteetti. Thumma yaquulu kana jaa: Allaahumma inna jahannama laa tada'anii, yaa Rabbii kiyya, jahannam nan dhiiftu, anaamu silaanii rafa, silaanii rafaa, jahannamii irriiba na dhorke, yaa Rabbii kiyya akkamiin taajee ibidda yaadachiisee salaata dhiisee, ciisa dhiisee kee kara salaataa deema. Fayaquumu ilaa musallaa, gara salaataa deema, kee salaata. Yaa maasha Allah, hoggaa firaasha isaarra dhagee gachiise, firaashni isaa firra ciisuutti hin dhiisu. Akka waan mixaaxa ibidda oowwe gubba darbanii, akka waan ibidda gubbaa mixaaxa kaayamee diimatee oowwee gubbatti firii darbanii ta'u utaaltu, akka akkasii firaasha isaa gubbaa utaala. Hirriibni isan qabatu, hirriibni isan furatu, ka'ee salaata Rabbiif salaata. Hayyee, anaafeeti firaasha irraa garagallee beeyna, hirriiba takkaa dhiifnee ni beeyna. Hangam takka salaatu jirra, hangam takka soomanu jirra, hangam takka Rabbi kadhachuu jirra, hangam takka Rabbi zakkaru jirra, hangam takka Rabbi shakkaru jirra? If gaafachuu nu barbaachisa duboon. وكان طاووس بن كيسان، طاووس بن كيسان وان ture يثبت يثب من على فراشه، فراش isaa gubbaa lafaa keetiin utaala duboon. ثم يتطهر، خي ودات، ويستقبل القبلة، قبلة فول ديبي، حتى الصباح، هنگا بريسات. ويقول كنجا: طير ذكر جهنم نوم العابدين، هريب والرسل رفو أو وجهنمي في هذا النو جهنمي ترى فجيسي bakka biraa buusee hirriibni keenya waan jiru hayyeenuma salaanna jee ka'ee salaataa bula. Hirriiba warra Rabbi sodaatu, hirriiba warra Rabbi gabbaruu yaadannoo jahannamiitu bararsiisee hirriibni isaanii hin jiru jee lafaa kee salaataa bula. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, baatii Ramadaanaa keessan. عن السائب بن يزيد قال: أمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبي بن كعب وتميم الداري رضي الله عنهما أن يقوما للناس في رمضان، فكان القارئ يقرأ ب200 حتى كنا نعتمد على العصي من طول القيام، وما كنا ننصرف إلا في فروع الفجر. يا ما شاء الله، akkana jaa duba Saa'ib bin Yaziid: Umar ibn Khaxaabiitu Ubay ibn Ka'bii fi Tamiim Uddaarii ajaja akka ummataan salaatan. Ka'anii ummataan salaatan. Tokkoon isaanii rakaa tokko keeysatti ayata 200 faadha qara'a. Salaata fajrii isaa gee taraawwii irraa baanee kara mana keenyaa deemnee waa nyaanneetuma kara salaata fajrii deebinaa jaa. Nuti hangam takka sunnaa salaataa jirra, waajiba hangam takka jabeessaa jirra? If gaafachuun barbaachisaadha. Warri nu dura dabran akkana turan duboo. Galgala irraa kaasanii ilaa hanga subiin geessutti salaatuma salaatan. Hoggaa isaan salaata irraa raawwatan hiraabni tahe, nyaataniituma harka irraabanii xuluqatanii kara fajrii deebi'an. Akkana turan. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, haa jajjabaannu, dubbiin laaftuu miti. Jahannam isaan sodaatan nullee nu eeggachaa jira. Jannanni isaan barbaadan nulleen kajeelaa jirra. Jabaannee kara jannataa, jabaannee ibiddarraa dheefa haa baqannuun isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.